obboleeyyan akkam Naguma. jirtu nageen badhaadha Waaqayyoo turtiin akkam Nagaa. Gaarii. obboleessa eenyu jedhama Tamaam Alii jedhama. amaan Tamaam. tamaan Tamaam Alii jedhama. tamaam aliyyi eessarraa Godina Arsii Bahaa Aanaatti yoo ganda Qoree Cilaaloo irratti dhalate. guddina arsii bahaatti dhalatte hojiin kee maal Poolisii humna addaa. poolisii humna addaa oromiyaa jechuuf iddoon amma jirtu kun eessare Godina Gujii Lixaa Aanaa Dugda Daawwaa. ammaan kana eessatti argamta Ammaan tana waraana bilisummaa Oromoo biratti argama. biratti argamta obboleessa ta'u Halleen Abiraan Safuurotiin jedhama. Godina kiyyaa. Maal geessu? Haggi Lixaa Aanaa Masalaa jedhama. Dureen poolisii hundaatiin ture. Waamicha ammaan tana uummanni keenya waraanni keenya godhanii isa taqabballee ammaan tana dhufnee aanaa Dugda Daawwaa bulee horaa aanaa bulee horatti ammaan tana isaanitti waamicha isaanii dhageenyee dhufnee isaan ammaan tana simataa jiran. waamicha waraana bilisummaa oromoo ka obbolummaan godhe kabajitanii dhuftanii jechuudha. Ayyee baay'ee galatoomaa jenne maqaa waraana bilisummaa oromootiin nutis baay'ee isin jaallanna isin kabajinaa baay'ee nutti toltanii kanaan dura mooraa waraanaa yookaan mooraa mootummaa Itoophiyaa biyya garboonfatee bulchuu kana keessa turtan. Kanaami yeroo achi turtanutti waraanni bilisummaa oromoo akka mootummaan kallattii isin qabsiise isin himutti waraanni bilisummaa oromoo shiftaadha hattuudha nama nagaatu ajjeesaa qaama immoo hidhannoo mootummaatiin gara isaanii deeme fa'aa hin balleessa hin qalaa jedhaa turan. Hamma dhuftanitti gara waraana bilisummaa oromootiin dararaan dhaanichaaf sodaachisa doorsaan wanni isinirra dhaqqabe maalti jira? Hamma aseenatti simannaa gaariidhaan haala gaariidhaan gammachuudhaan simatamnee kunoo maantanaa itti makamnee irraa fuuldura keenya ifannee jirra. Waa mootummaan waliin duree diina nu godhee dureen wal muciisaa waan tureef amma garuu irraa barree amma kunoo bu'aa isaatis qabsoo isaatis hunda barree keessa barree amma tana kunoo nu qabatanii itti makamneerra. Tamaama ta'u Waraanni dararaa isinirra qabmaan tira. waraanni bilisummaa Oromoo nama miidhaa hinataa jaallan waraana ta'eeti harka itti kennatan ajjeesee hamma dhiiga dhuguu isaaniitti jedhamee jechaa ture. Kun olola diinaa ta'uu barree waraana bilisummaa Oromoo waraana keenya kan bosona jiru waraana kabajaan maluuf maqaa hattuutii fi maqaa gantuu itti moggaasanii waraana Tigraay waliin jira jechuun maqaa isaanii kan diinonni keenya guyyaa kaleessaa irraa ittiin waamaa turan maqaa shanee jedhamu moggaasanii fi ittiin waraana bilisummaa Oromoo waraana kabaja qabu kana ittiin arrabsaa turan. Kanaaf dhaamsi an dhuma kanarratti qabu obboleeyyanii fi jaallawwan keenya kanneen wallaalaan ta'anii beekaa mooraa diinaa keessa zooranii mooraa diinaatiin dhuunfatamanii waraana bilisummaa Oromootii fi dhalaa Oromoo irratti rasaasa roobsan gidduu kana keessatti waamicha waraanni bilisummaa Oromoo godhe kanaaf kabajanii akka dhufan anis kabajaan gaafadha. Kanumatti aansuun immoo warroonni poolisii humna addaatii fi milishoota ta'an isaan gara Tigraayitti hidhamanii lubbuu aarsaa hin taane kaffalaa jiru. Isaan kanaaniifis koottaa asitti waliin qabsoofnee biyya keenyaaf duuna biyya ambaa irratti du'urra biyya keenyaaf duunaa kan jedhuun dhaamsa qaba. Injifannoon uummata Oromoo haa ta'u bilisummaa wal gara. Kanaafuu gochii fi jechi mootummaan garroonfataan waraanni bilisummaa Oromoo hattuudha shittaadha kan jedhu kamiyyuu soba akka ta'e bartanii firaa fi diina adda baafattanii erga hubattaniin booda mootummaan har'a biyya bulchu diina uummata Oromoo ta'uu isaa hubattanii jennaan qawwee mootummaan uummata Oromootiin dararaa jedhee isinti hidhe kallattiin uummata Oromoo baasuu qabsoo hidhannoo qofa ta'uu beektanii jennaan gara qabsoo dhugaa waraana bilisummaa Oromootti daramtanii jechuudha. Mee hidhannoo isin ittiin daramtanii qawwee arguu jirra hidhannoollee akka uummanni Oromoo isinirraa baruu fi mee hidhannoon keessan kamii? Duddeetti gala. Ajaa'iba galatooma baay'ee namatti tola obboleewwan keenya diinaa fira addaan baafatanii gaafa beekanii diina ofiirraa gara fira ofiitti gaafa baqatanu gaafa qabsoo uummata ofiitti daramanii uummata ofii garbummaa jala baasisaa fi dantaa ofii gananee ka uummataa callaa itti hiriiruun baay'ee namatti tola galatooma ulfaadha jenna gara keenyaanii waraana bilisummaa Oromoo biratti dogoggorri jira yookaan nama dhaantan nama miitan nama doorsichan nama sodaachitanii
waan kana sirreeffadha yookaan immoo kallattiin irra sin jirtan kallattii dhugaati kallattii obbolummaati kallattii uummata Oromoo garbummaa jalaa baasu itti fufaa jettan immoo dogoggora qaddani sirreeffadha jettan mee tamaam nuti kanarratti yaadaa fi jaallaawwan kennaa warreen olola akkanaa oofanii waraanni bilisummaa Oromoo nama miidha jedhanii kun uummanni Oromoo guutuun isaanii qeerroo fi qarreen manguddoo fi hayyooleen garaagaraa hundi isaanii kun olola diinni oofu ta'uu isaanii akka hubatan gajjabeesseen dhaamsa dabarsaaf ammas taanaan waraanni bilisummaa Oromoo hin injifata malee hin injifatamu qabsaan ni kufa qabsoon itti fufa kanaaf kun olola diinaa ta'uu Oromoonni hundi akka hubatan dhaamsuuf dabarsuun barbaada waraanni bilisummaa obboleessa keenna abbaa keenna kaayyoo jaalladhiin gammadaa irratti dhabame kaayyoo waaqoon guutuu qabe waan ta'eef kun murna nafxanyaan nuuf moggaase kanaaf murna nafxanyaa kana hordofanii akka jala hin deemne soba ta'uu mootummaan sobaan ummata gabroomsu ummanni Oromoo hundi isaanii akka baran jedhu nullee maqaa waraana bilisummaa Oromoo woboo zoonii kibbaa konyaa gujii lixaatiin baay'ee sin jaallanna galatoomaa isin hin jenna hiriyoota keessanii achitti hafanellee fakkeenya gaarii taatanii jirtanii baay'ee ulfaadha isin jaallanna ulfaadha kabajamaa obbolee waan ta'e baay'ee isin jaallanna fayyaa nuuf ta'a horaa bulaa deebana ulfaadha isin jaallanna baay'ee isin jaallanna fayyaa nuuf ta'a ulfaadha